Oromoo qabu osoo hin taane Itoophiyaattu guutuu ilaalcha farra abbaa irrummaa adda waa'ee qaban hunda gaddisiisee ture. Hacaaluun umurii isaa kichuutti haa kufuyyuu malee lubbuu isaa takkitti aarsaa taasisee qabsoo farra abbaa irrummaa finiinsuu isaatiin maatiin, firoonni, uummanni isaa fi paartiin keenyallee kan ittiin boonu akka ta'e kaafnee ibsa guddaa baafnee jirra. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota kora KFO reeffa artistii jaallatamaa gaggeessuuf uummanni mana isaatii buqqa'ee kan ba'e yoo ta'u, humnoonni duruu KFO guutuuf haala mijataa eeggataa turan hooggansa KFO miseensotaa fi qabsaa'ota gameeyyii Oromoo reeffa taaggolchuudhaan yakkanii akka hidhaman taasisanii jiru. Addawaawiin as gahuu isaatiif gumaacha olaanaa kan qaban qabsaa'onni Oromoo yakka tokkos osoo hin dalagin waggaa tokkoo fi ji'oota 7 erga hidhamaniin booda hiikamanii mana guddiitti argamu. Carraa kanaan miseensonni keenya yeroo hidhamanii turanitti nu cinaa dhaabbachuudhaan warreen deeggarsa nuuf taasisaa turtan paartiin keenya kora kana duratti galata olaanaa isiniif dhiyeessa. Barri 2012 KFOdhaaf bara qorumsaa biraas ture. Kunis yeroo miseensonni barri 2012 KFOdhaaf yeroo qorumsaa biraas ture. Kunis miseensonni fi deeggartoonni keenya hedduun hidhamanii kuun ammoo boqonnaa fi dheeffarratti argamanitti paartileen irra deebiin galmee miseensotaa akka galmeessan seerri bahuu isaati. Rakkoo guddaan hojii kanaa miseensonni fi deeggartoonni keenya bakka hojii itti hojjetamutti bilisummaadhaan argamuu dhabuu isaanii ture. Paartiin keenya paartii biyyoolessaa ta'uu isaarraan kan ka'e rakkoo jiru hunda dandamatee akka paartii haaraatti kora hundeeffamaa gaggeessuurraa nurraa eegamuu baatus miseensota 10,000 galmeessisnee mallatteessisnee jirra. Har'as yaaddoo sodaa fi ari'atamuurraan kan bilisa kan hin taane miseensonni keenya baay'een haadholiin Oromoo oolanii haa galan malee Oromiyaan burqaa qabsoo karaa nagaa akka taatu eenyullee hin haadhu. Waan ta'eef miseensonni keenya har'aa hedduun hidhamanii, madaa'anii, qabeenya isaanii saamamanii, boo'anii osoo hin taane garaa isaanii hidhatanii walumaa galatti qabsoodhaan qaramanii miseensota as gahan waan qabnuuf qormaanni baay'atus injifannee ni baana jennee abdanna. Qabsoon karaa nagaa KFO cimee akka bahuuf hojiin gara keessootti fuulleffate hojjetamee jira. Miseensota hooggansoota irrattis osoo hin hafin tarkaanfiin qulqulleessuu fudhatamee jira. Miseensonni adeemsi isaanii kaayyoo paartii keenyaatiin wal hin simanne bakkuma jiranitti paartii keenya irraa akka fagaatan taasifamanii jiru. Isaan keessaa miseensi koree hojii raawwachiiftuu tokko irratti tarkaanfiin fudhatamee jira. Miseensi koree hojii raawwachiiftuu inni biraa tokko ammoo miseensummaan isaa akka jirutti ta'ee rakkoo disipiliinii isarraa calaqqisu mudataa tureen irraan kan ka'e miseensummaan koree hojii raawwachiiftuu irraa yeroo ittifamee koree odiitii inspeekshinii fi disipiliiniin akka ilaalamu taasifamee jira. Hundi keessanuu akkuma hubattan dhiibbaa alaa hojii keessoo akka hin hojjenne gufuu osoo nutti ta'uu baate KFO'n lootee galtoota dhuunfaa hedduu of keessaa qulqulleessee hojii milkii qabu hojjetuu akka danda'u ibsuu barbaanna. Kabajamtoota hirmaattota kora keenyaa. Akkuma teessuma lafa naannoo Oromiyaa adeemsi siyaasaa KFO's iddoo giddu galeessa kan qabatedha. Akkas jechuu kan barbaanneefis adeemsa siyaasaa Itoophiyaa duraan gar-tokkeetti jal'atee ture gara giddu galeessaatti fiduudhaan bulchiinsa haqa qabeessa uumuudha. Bakka giddu galeessa jechuun uummanni aadadaneessa, seenaa, amantaa, ilaalcha, qorqalbii garaagaraa qabu tokkummaadhaan Itoophiyaa keessa jiraachuun keenya kan itti hin dagatamne, fedhiin tokko kan biraa irratti kan hin fe'amne haala bulchiinsa gaarii uumuu jechuudha. Ilaalchi jal'ate akkas irratuuf iddoo siyaasaa giddu galeessaa qabaachuun barbaachisaa qofa osoo hin taane dirqamas.
siyaasa Itoophiyaa keessatti bakki giddu galeessi filatamee waan danda'amuun filatamee waan danda'uun yoo hin uumamne wal danda'uun yoo hin uumamne tokkummaa biyyaa nan eegsisa dhaadannoon jedhu uummata hin tokkeessu biyyas hin diiga malee hin ijaaru. Kana sirreessuun ammoo qabsoo siyaasaa obsaan guutame gaggeessuu gaafata. Karaan siyaasaa Itoophiyaa gara giddu galeessaatti ittiin fidan keessaa inni tokko Itoophiyaan kan ijaaramte sabaaf sablammii akkasumas uummattoota hedduun ta'uusaa amansiisanii fudhachuu barbaachisa. Waan kana itti ifatti fudhachuun kan mirkanaa'u ammoo sirna bulchiinsa mootummaa federaalizimii sabdaneessaa waggoottan 31 darbaniif osoo hojiirra hin oolin ture dimokiraasii itti dabaluudhaan naannoleen ofii isaaniitiin akka bulchan gochuudhaan mootummaan federaalaa ammoo waloon bulchuun yoo danda'amedha jennee amanna. Federalizimiin biyyoolessaa kufee jira jedhamee yakkamu dimokiraasiidhaan ala waan taasifameef hojiirra ooluu hin danda'u jedhamee himama. Federalizimiin dimokiraasii malee sirna osoo hin dhalatin du'edha. Kun filannoo kaafaa ofii qaamolee biroo tokko yoo ta'u bara bulchiinsa Adawaawiis ta'e bara bulchiinsa badhaadhinaatti sirni bulchiinsa mootummaa federaalizimii dimokiraasii waliin hojiirra waan hin oolfamneef qofa akka milkaa'uu hin dandeenyetti humni lakkaa'uu fi sirni sabni tokko sabaaf sablammii biroo irratti humnaan fe'u deebisuuf yaadu yoo jiraate paartiin keenya kaafaa'uun cimsee kan irratti qabsaa'u ta'a. Kanumaan wal qabatee dhaabbileenii fi namoonni dhuunfaan dagaagina sirna bulchiinsa dimokiraasii hojjetan afaan Oromoo adeemsa seeraa hordofee afaan hojii mootummaa federaalaa akka ta'u onneerraa amananii fudhachuudhaan akka irratti hojjetan waamicha keenya ni taasifna. Itoophiyaa bulchuuf sirna mootummaa qeenxee yookaan unitary system lammiileen filatan kan jiranii fi kaayyoo sana tarkaanfachuufis mirga kan itti qaban ta'uun akkuma eegametti ta'e dhaabbileen buqqistoota mirga kanaa leellistoota mirga kanaa dayeeffachuudhaan sagalee uummataa hatanii qabeenya sassaamuudhaan tokkummaa uummata Itoophiyaatti yaaddoo uuman jiraachuun ifatti jala murree kaasuu barbaanna. Waan fedhes yoo ta'e biyyi malaammaltuudhaan hojjetamtu yookaan ijaaramtu hin jirtu. Uummata hoogganuunis ta'e biyya bulchuun kan danda'amu dursa mataa ofii seeraan abboomamuudhaan. Biyya mootummaan mataasaa seera hin kabajne keessa jiraachuun baay'ee rakkisaadha. Bulchiinsa abbaa irree jechuun biyya uummataa fi aantee ofiifis ajjeesuudha. Akka paartii keenyaa kaafaa'utti osoo mootummaan ala namni kamuu meeshaa hidhannoo qabatee socho'uu baate ni filanna. Garuu biyyoota abbaan irrummaa keessatti dagaage biyyoota mootummaan bakka bu'ummaa uummataa hin qabne taayitaa qabatee jiru keessatti biyyoota sirni dimokiraasii hacuucame keessatti biyyoota mootummaan ofii isaatiifuu olaantummaa seeraa cabsaa seeraan kabachiisu jedhe keessatti qaamoleen garee fi dhuunfaadhaan meeshaa baatanii socho'an baay'ee ta'uu malu. Wanti amma Itoophiyaa keessatti mul'achaa jirus kanuma. Itoophiyaa karaa qaxxaamuraa irraa deebisuuf, Itoophiyaa bittinnaa'uu irraa oolchuuf mootummaan tarkaanfii duuchaa fudhataa jirurraa of qusatee olaantummaa seeraa kabajuudhaan kabachiisuus qaba. Kaafaa'uun olaantummaa seeraa akka mirkaneessuuf miseensota isaa keessumattuu immoo dargaggootaa fi dubartoota ni gurmeessa ni barsiisa. Yaadaan mormuudhaan murtee uummataaf dhiyaachuun osoo malu miseensota keenya hidhuudhaan biiroolee keenya cabsanii saamuudhaan hojjettoota biiroolee keenya tokko ammoo dhiibbaa jala galchuudhaan dirree siyaasaa dhiphisanii safartuu kamiin iyyuu ta'e filannoo dimokiraatawaa ta'e gaggeessuun akka hin dandeenye filannoo biyyaalessaa waliigalaa 2013 dura
kudha sadii dura mariin biyyaalessaa geggeeffamee rakkooleen furmaata akka argatan mootummaa fi uummata bal'aa akkasumas hawaasa addunyaatti iyyaa kan turre yoo ta'u iyyi keenya dhaga'amuu didee tarkaanfiin humnaa itti adeemamee akkuma filannoo bara 2007 sana nageenya waaraa buusuun hin danda'amu. Kaafaa'oon bara 2013 irratti hirmaachuu dhabuun isaa waan tokko ta'ee paartiileen filannicha irratti hirmaanne jedhan dhiibbaan akka isaan irratti godhamaa ture ibsa irratti kennanii turan. Filannichi adeemumarraa eegalee dimokiraatawaa kan hin turre waan ta'eef nageenya fullaa fiduu hin dandeenye. Uummata keenya biyyuma keessaa baasuu, dinagdee ijaaruu, mootummaa itti gaafatama qabu baachuu danda'u hin hundeeffamne. Yeroo ammaa kana walitti bu'iinsa biyyattii keessatti adeemaa jirurraan kan ka'e qaala'insi jireenyaa hammaachaa deemee jira. Kaayyoo isaa qabsoo karaa nagaa irratti bu'uuressee kan socho'u Kaafaa'oon walitti bu'iinsa naannolee marii siyaasaatiin hiikamuu danda'anis waraanaan furuuf humnoota walitti bu'an dabalatee mariin biyyaalessaa yookiin waliigalteen biyyoolessaa gaggeeffamee furmaata akka argatuuf waamichi irra deddeebiin taasifamaa ture dhageettii argachuu hin dandeenye. Gaaffii siyaasaa guddicha gaaffii taayitaa marii fi wal danda'uudhaan furuu akka qaban nuufii malee gorsaa kan ture yoo ta'u paartiileen sabaa Addawaawii keessatti paartiilee kallattii kaabaatti argaman gidduutti wal diddaan babal'atee gaaga'amni siyaasaa dabalee paartiin naannoo Tigraay bulchu Abuutii fi paartiin mootummaa giddu galeessaa hoogganu badhaadhina gidduutti waraanni eegale. Rakkoolee karaa nagaa fi mariitiin furuun hafee labsiin yeroo muddamaa safartuu kamiiniyyuu gara nageenyaatti fiduu hin dandeenye raggaasifamee ture. Lubbuun nama tokkos osoo hin baane rakkooleen siyaasaa marii siyaasaatiin furmaata akka argatan gaaffii waliigaltee biyyoolessaatiif dhiibnee itti adeemaa turre ejjennoo hin sochoone dhaabni biyya bulchu qabateen fashalee biyyattiin dhumatti hanga ammaattuu keessaa hin baanetti galtee jirti. Rakkichi kallattii tokkotti qofa osoo hin taane osoo hin murtoofne guutuu biyyattii keessatti babal'atee umurii saala sanyii fi ogummaa hojii osoo addaan hin baasin namoonni kumaatamaan lakkaa'aman fixee jira. Qabeenyi miliyoonotatti lakkaa'amanis barbadaa'ee jira. Ammas dhumaatii dorrobee jiru jalaa bahuun kan danda'amu jaalala taayitaa daangaa darbe gara cinaatti dhiisuudhaan Itoophiyaan akka biyyaatti akka itti fuftu tasgabbiidhaan taa'anii bakka taajjabdoonni fakkeessanii buluurraa qulqullaa'an argamanitti mari'achuu fi furmaata siyaasaa barbaaduudhaan. Waldhabdeenii fi kabajamtoota haalturee barbaachisoon hundaa gochaa turrus dhiibbaan nurratti gahaa ture irraan kan ka'e filannoo waliigalaa 2013 irratti hin hirmaanne. Hirmaachuu dhabuu keenyaafis qaamota qajeelinaan nu hubachuu danda'anii fi sababni dhiyeessine gahaadha jennee amanna. Tokkoffaa miseensonni fi deeggartoonni keenya filannicha qindeessuu dorgomuu fi taajjabuu danda'an hidhamanii jiru. Naannoo jiraatanii fi itti hojjetan irraa buqqa'anii jiru. Haala kana keessatti eenyu qabannee filannootti akka hirmaannu rakkisaa akka ture akka haaraatti isiniif ibsuu yaaluun barbaachisaa miti. Lammaffaa biirooleen keenya godinaalee fi aanaalee irratti argaman cufamuu fi lama kan tahan saamamuun kun ammoo dhiibbaa olaanaa jalatti kufuurraan kan ka'e bakki itti gadi teenyee dorgommii filannichaa itti geggeessinu argachuun rakkisaa ture.
Walumaa galatti dirreen siyaasaa dhiphachuurraan darbee haalli waliigalaa ture adeemsa filannoo addawaawii irraa fooyyee kan hin qabne waan tureef akkuma beektan filannicha keessaa baanee jirra. Yeroo kanattis ayyamuu dinne malee rakkoon kamis jiraatu filannoo kanarratti hirmaannee akka isaan miidhagsinu humnoonni barbaadan guddaa nutti dalananii turan. Paartileen abbaa boorsaas osoo hin hafin nutti qoosuu kajeelanii turan. Dogoggoroota filannoo kana dura ta'anii fi ta'anis ni sirreessa jedhamee labsiin filannoo galmee paartilee siyaasaa naamusaa kan labsame mataan isaa dhiibbaawwan ifatti kan mul'atanii fi hin mul'anne hedduu qaqqabsiisee jira. Fakkeenyaaf keewwanni labsichaa 229 hojjetaa mootummaa yeroo hiiku ministeerota, ministeerdeetota, mudamtoota miseensota mootummaa federaalaa fi kan naannolee mana maree bakka bu'ootaa fi mana maree sadarkaadhaan jiranii miseensota mana maree federeeshinii akka hin dabalannedha. Kun ifatti kan bahee fi paartileen mormitootaa dhiibbaa jala galchuufi. Keewwata kanaatiin haalli kan mijaa'eef miseensonni paartii biyya bulchanii keewwata 31 qubee saabaa 2 jalatti hojjetaan mootummaa filannoo uummataatiin dorgomuudhaaf dorgomaa tahee yoo dhiyaatu yeroo duula na filadhaa gaggeessuu fi filannoo adeemsifamu ayyaanni miindaa malee akka kennamuuf ni taasifama jedhee raggaasisa. Akka labsii kanaatti itti gaafatamtoota mootummaa haalli mijaa'ee fiitiin alatti miseensonni paartiilee dorgomtootaa guyyaa filannoodhaaf galmaan irraa eegalee hanga dorgommiin filannichaa goolabamutti akka waan isaanis ta'e maatiin isaanii midhaan hin nyaanne wayiitti lakkaa'amee mindaa malee eeyyamni ni kennamaaf jedha. Abbootiin taayitaa paartii biyya bulchuu garuu haalli labsiin mijeesseefiin mindaan ni kaffalamaa fi qabeenyaa fi maallaqna mootummaanis gargaaramanii filannicha jedhame sana ni dorgomu. Dhiibbaan labsii kanaa sirratee qaama hunda qixa sirrii ta'een akka tajaajilu akka ta'u ifaajiin godhames kaafaa ofii paartileen biroon taasisan hin milkaa'in hafeera. Hunda caalaa rakkisaa kan ture yeroo rakkoon kaafaawoo samii tuqetti miidiyaa yaadaa fi sagalee keenya uummata biraan nuuf ga'u dhabuu keenya. Miidiyaaleen silaa odeessa uummata biraan ga'uuf dirqama qaban hundi hidhi abbaay ijaaramee yoo xumurame qaama uummataa kan ta'an mormitoonni paartilee akka waan gammachuu irraa hin qabneetti caakkessanii gaaffiidhaan nu muddaa turan. Tasgabbata wallah fada tasgabbata taya dubisa ina dole Ta baka ta yi bisa ni rubata do diwa lafada
tasgabaa waan walaafadha miilumatti aduute itti bobaa bakka hoogganaan keera dhaabeerra KFO'n paartii biyyaalessaa waan ta'eef xiyyeeffannoon isaa Oromiyaa qofa irratti osoo hin taane osoo hin daangeffamin mirgaaf fayyadamummaa Itoophiyaanota hunda kabachiisuuf paartii qabsoo karaa gaggeessu yoo ta'u gamtaa madirakii fi mana maree waloo paartiilee siyaasaa Itoophiyaa keessatti hammatamuudhaan tokkummaa Itoophiyaa fi misooma ishee eegsisuuf paartiilee biroo waliin sochii taasisaa jira. Haalonni siyaasaa dur turanis ta'ee kan har'as itti fufan eeyyamuu didaniif malee paartiin keenya tumsa paartii adda bilisummaa uummata Oromoo kan aboo waliin uumee ture osoo firii buusee qabsoo uummata Oromoo paartiilee garaagaraa irratti bittinnaa'uun hanga tokko hir'ate yookiin guutumatti safuu akka danda'u osoo hin ibsin biraan dabarru. Dabalataanis waliigalteen paartiilee Oromoo fi namoota dhuunfaa garaagaraa waliin taasisaa turre haala fooyyee qabu irratti jiraachuu isaa ibsuu barbaanna. Gaagama siyaasaa Itoophiyaan amma keessa jirtu irraa kan ka'e deemsi keenya garam akka ta'e tilmaamuun yoo dhiba ta'es mana keenya waloo kan ta'e biyya teenya fi siyaasa ishee deebisanii ijaaruuf carraaqqiin keenya itti fufa. Gaagama siyaasatti dabalee sababa jijjiirama qilleensa ummataatiin kutaan kibba biyya keenya hongee garmaleen kan miidhame ta'us furmaata yerootis ta'ee itti fufiinsan laatuuf xiyyeeffannoon mootummaa waan hin arganneef bu'uura jireenya uummata keenya kan ta'e dhumaatii loonii qaqqabeen gaddi guddaa nutti dhaga'ameera. Ammas taanaan gargaarsi uummataa miidhamtoota kanaaf godhamu jabaatee akka itti fufuu ni yaadachiisna. Gittaa bittoonni bara durii sirna mootummaa fooyyee qabu ijaaruu baatanis waloon diina ittisuunii fi tokkummaa biyyattii tiksuu irratti gahee jabduu gumaachaniiru. Uummanni Oromootis bara duriitti eegalee gumaachi siyaas dinagdeetiifis taasisee hin dagatamne. Uummanni hammatummaan hin hammatamne har'as duris ummatni keenya hammatamummaadhaan hin hammatamne har'as duris humnootni gadi qabanii bituu naafeffatan kallattii hundaan maqaa sabummaa fi gandummaa itti gad qicaa jiru. Takka biyya alaatii fi biyya keessa taa'anii sanuu miidiyaa hundeessuun KFO fi uummanni Oromoo yaadni federaalizimii sabdaneessaa maltiinaashinaal federaalizim tokkummaa biyyattiitiif daran fayyada jechuun waan qabsoofnuuf qofa arrabsoo hin jirre nurratti roobsu. Yeroo tokko lammummaa Itoophiyaa nuu kennuu fi nurraa fudhachuus ni hawwu. Humnoonni afuura gita bittootan masakaman Oromiyaa bakka xixiqqoo afuritti lixa baha giddu galeessa fi Addis Ababaa jedhanii qircachuu fedhu. Sana booda eenyummaa fi lammummaa waliin dha'uudhaan Oromummaa balleessuu barbaadu. Sochiiwwan akkana kanneen KFO'n dhaabbilee Oromoo isaan haqa waliin ta'uun irratti ni qabsaa'a. Akka hubannoo miseensota KFO'tti rakkoo naannoo kanaatiif xiyyeeffannoo kennuun furmaata afaan qawweetiin ala yeroo nageenya waaraa itti bu'uu qabu irra ga'eera. Sababni isaatis rakkoon Oromiyaa keessatti uumamuu isaan kaanis tuttuquun waan hin hafneef rakkoo Oromiyaa furu jechuun rakkoolee Itoophiyaa irra caalaa isa furu akka ta'e ni amanna. Rakkoon Oromiyaa furamuu kan danda'u karaa dimokiraatawaa duudhaa sirna gadaa bu'uureffateen ta'a. Waan ta'eefis Oromiyaa keessa naanna'uun ijoollee Oromootti dhukaasuun haadholee Oromoo fi shamarran gudeeduun loon isaa qaluu
midhaan isaa saamuuf gubuu ijoolleen akka hin baranne gochuuf kan fakkaatan rakkoolee babal'isuun ala furmaata takkas hin qabu. Haaluma kanaan gaaga'ama siyaasa Itoophiyaa keessa turee fi amma adeema jiru hiikuuf qaama sadaffaa dabaluun hanga deemutti irratti mari'achuu malee qawween furmaatan ta'u. Kanaaf mariin biyyaalessa jedhamu boqonnaa qophii irraa eegalee adeemsi isa hirmaachisaaf hammaataa yoo ta'e adeemsi isaa hirmaachisaaf hammata yoo ta'e adeemsi isaa hirmaachisaaf hammata yaa ta'u jechaa kan turre. Har'as kora kana fuulduratti mariin taasifamu hunda hammataaf hirmaachisaa akka ta'u ni gaafanna. Oromiyaa keessatti humnoota garaagaraatiin lammiilee ajjeefaman hunda tarreessinee dhiyeessuu yoo dadhabnes muraasa isaanii kaasuuf waggaa afraan darban as qofa bobaa haadha jalaa waamamuun kan ajjeefaman ilmaan Bunnoo Baddallee, Kadiroo Biraanuu, Qallamoo Laggat addabaabayitti kan ajjeefama Amaanu'eel Wandimuu Kabbadaa, Horroo Gudurutti buufata poolisii hidhamanirraa baafamanii kan ajjeefaman godina Jimmaa Aanaa Raareetti mana jireenya isaatii baasanii ajjeesuun reemfi isas eessatti akka gatame kan hin beekamne Shawaa Lixaa Aanaa Baaqqoo ajjeechaa Mallasa Caalaa Goobanaa suukanneessummaa isaatiin kan beekamanidha. Akkasumas godina Harargee Lixaa magaalaa Ciroottis obboleessi kee Mahamad Amiin dirreetti baasanii ajjeesuudhaan reeffasas waraabessa nyaachisaniiru. Miseensa keenya dabalatee ilmaan Oromoo lakkoofsi isaanii guddaa ta'e maqaa shanee jedhuun farrajamanii hidhamuun osoo nu ajaa'ibsiisu ajjeechaaf sarbamiinsi mirga humnoota mootummaatiin abbootii gadaa Karrayyuu irratti raawwatame abbaan fedhee sababa barbaade dhiyeeffachuu danda'a. Gochi sun gocha shororkeessitoonni galaana Liibiyaa cinatti dargaggeeyyii Itoophiyaa irratti raawwatee tureen wal fakkaata. Dargaggeeyyiin shan magaalaa Naqamteetti miseensota ABO shaneeti yookaan deeggartoota isaaniitti jedhamanii kan ajjeefaman. Dhiyaa Wallaggaa Aanaa Boojii Dirmajitti ajjeechan dargaggeeyyii lama. Shawaa Kaabatti, Gujitti, Booranatti, Harargee Baaf, Harargee Dhiyaatti, Arsiitti, Baaleetti, tibba kana immoo Benishaangul Gumuz godina Mattakkal Aanaa Daanguraa keessatti caasaa seeran alaa humnoota mootummaatiin uumameen ilma namaa lubbuun jiru ibiddaan gubuun hiika maalii akka qabu dubbachuun nama rakkisa. Walumaa galatti Itoophiyaa teenya biyya waraanaaf wal dhabdeen guutamte waan taateef biyya jiruuf hin mijanne taatee jirti. Biyya keenyatti asiin jijjiiramni jira jedhamee osoo lallabamu gama biraatiin lammiileen mana isaaniif buufata poolisiitti bakka to'annoo seeraa jala jiranii baafamanii kan ajjeefaman ilmi namaa qeensi isaa piinsadhaan kan irraa quncifamu osoo lubbuun jirus ta'e reenfi isa ibiddatti yeroo darbatamurraa waan ga'ameef korri kun yoo xinnaate bal'innaaf gadi fageenya rakkichaa irratti ni mari'ata jedhamee eegama. Rakkoolee garaagaraa biyya kanatti yoo mudatan xiyyeeffannoo uummataa mootummaa fi hawaasa addunyaa akka argatuuf battala rakkoolee mudatanitti al tokko dursinees ibsaa irratti baasaa rakkooleen akka hir'ifaman yookiinis akka furamaniif biiroo muummicha ministeera dabalatee biiroolee mootummaa garaagaraaf xalayaa iyyannoo ergaa turree jira. Deebii qabatamaa arganne garuu hin qabnu. Jiruu cinqaaf yaaddoo yeroo dheeraa booda labsiin yeroo muddamaa kaafamee yeroo ji'a tokko keessatti kora sababa paartii keenya akka gaggeessinuuf boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaatiin ajajamuu keenyaaf korri kun waamamee jira. Korichi bu'uura labsii lakkoofsa 1162 bara 2011tti fooyya'insa dambii ittiin bulmaata fooyya'ee qoratee ni raggaasisa. Koree giddugoleessaa hojii raawwachiiftuuf oditii koreen inspekshiningii disipiliinii ni dhaaba. Haala qabatama siyaasa biyyattii gamaggamee kallattii qabsoon karaa nagaa itti jabaatuu danda'u ni kaa'a. Korri keenya haalota rakkisoo korri keenya
Korri keenya haalota rakkisoo hedduu dabarsee kan geggeeffamaa jirudha. Karaan imala karaa fuuldura. Kamera tahu. Korri keenya haalota rakkisoo hedduu dabarsee kan geggeeffamaa jirudha. Karaan imala gara fuulduraa nu eeggatus bu'aa bahii hedduun kan guutame akka ta'u ni eegama. Filannoon keenya dorgoma taanee turuu qofa osoo hin taane karaa sirna qabuu fi kaardii sagalee ummataatiin injifannee ba'uudha. Filannoo gara fuulduratti geggeeffamuu irratti injifannee biyya bulchuu ni dandeenya yookiin akka madirakiitti Itoophiyaa bulchuu ni dandeenya. Yoo mo'atamnes qaama injifateen baga milkooftan jechuunifis qophiidha. Miseensonni KFO paartii biyya bulchuu hadheeffannee kan keenyuuf paartii biyya bulchuu waan ta'eef osoo hin taane akka sirnattis malaammaltoota waan ta'aniif keessattuu caasaleen paartii mootummaa paartii state structures walitti qindeessee qabuudhaan meeshaa cunqursa godhee waan itti fayyadamuuf miseensonni isas nama isaan irraa adda ta'e yaada fooyya'aa qabu fakkaatu balleessuuf tarkaanfii humnaa isaan fudhatan tokkummaa biyyaafillee kan hin tolle waan ta'eef lakkoofsi miseensota KFO hanga hunda xinnaadha jennee hin yaaddofnu. Sababni isas waggoottan 31 darbaniif lammiilee hedduu ibiddaan qoramanii olaantummaa ummataaf dhaabbatan hedduu oomishnee jirra. Ammoo akka malee guddannee jira jennes of hin jajnu. Wanti guddaan miseensonni KFO yaadachuu qaban guddaan KFO'n kan hundeeffameef kan socho'uuf bilisummaa ummata tiksuuf mirga kabachiisuuf ta'uu isaati. Kaayyoo keenya qulqulluu kan gurguratuuf qaamonni fedhan yoo jiraatan hin eeyyamnuuf hin danda'anis. Ciminna dadhabinnaaf karoora KFO gara fuulduraa kora kanaaf gabaabsinee ibsuuf paartiin keenya kora saba tokkoffaa muddee 2010 as miseensota keenya bittinnaa'anii turan walitti qabnee jirra. Kan biyya keessa turan dabalatee paartiilee Oromoo hoggansi isaanii biyya alaa irraa dhufan waliin waliigalteen akka uumamuuf carraaqqii yeroo dheeraa